በምርቃ የሚያስጀምሩልን የሚሆነው እባካችሁ በሞራል ተቀበሉልን። Eeyyeen abbootii gadaa keenya. ወያ ኧረ በዚህ ወደ ኋላ ጠጋ በሉ። ኋላ እኮ ቦታ አለ። Nuuf hojjaa, nuuf hojjaa, nuuf hojjaa jarraa nu hambisa. Hayyee yaa Waaqayyee, hayyee yaa Waaqayyee, Waaqa jechaan dhugumaa. 90 gabraa 9 booranaa, arrii maaruu kuraa jiddaa, Waaqa gadaa, Waaqa gadaa mojjii, uumaan kalee, uumamni kalee, Waaqayyo si kadhannee nuu kadhatami, si beeknee nu beeki, wallaalarraa nu deebisi, beekaa nuu bulchi, wallaalaa nuu deebisi, wallaalaa nuu gorsi, yaa Waaqoo nuu jedhi, yaa lafa gurraattii oo nuu jedhi, Waaqayyo owaadhuu nuu toli. Maatiin keenya kun, dhalattuun keenya kun ijarraa nuu haafani, mirga haa oolani, hojjetanii haa nyaatani, ummata xaaree nyaatu nu haa godhu, ummata kaatee nyaatu nu haa godhu, fayyaa nuu haa kennu, wal bira oolchee nu haa bulchu, afaan walii nu haa beeksisu, beekaa keenya nu haa bulchu. Kana badhaadhaa, kana badhaadhaa, kana badhaadhaa. Nuuf hojja. Rabbiin nagaan nu bulche, nagaan nu haa oolchu. Ka nagaan oolche nagaan nu haa bulchu. Gaafii sababii nu haa oolchu. Biyyi keenya nagaa haa ta'u. Eebbi eebba nagaa haa ta'u. Ka tokkummaa haa ta'u. Ka guddinaa haa ta'u. Ka misoomaa haa ta'u. Maatiin barattootaa fi barattoota illee baga Rabbi immoo asiin isin ga'e. Ee Rabbi isin haa eebbisu. Rabbi isin haa tiisu. Ogeessi keenya nagaa haa ta'u. Dhabaan keenya haa argatu. Wallaalaan haa beeku. Ee dhibamaan haa fayyu. Wanni biyya keenyaan tole Rabbi nurraa haa fageessu. Biyyi keenya wayyaa walii galtee haa taatu. Biyya tokkummaan beekamtu haa taatu. Biyya nageenyaan beekamtu haa taatu. Biyya qabeenyaan beekamtu haa taatu. Hayyuun nu keessa haa bulu. Gadaan gadaa hulluuqoo nu haa ta'u. Bari baranaa kuni bara qoofaa, bara jaalalaa, bara tokkummaa nu haa ta'u. Biyyi keenya biyya addunyaan itti hawwitu haa taatu. Haftuu Rabbi itti haa guutu. Bara bulaalee bana. Kan eebbifannaa nu galchaa, kan eebbifannaa nu galchaa, kan nagaan nu bulcha nagaan nu haa oolchu, irraa bara dogongora nu haa oolchu, biyya keenya biyyuma teenya Rabbi nu haa taasisu, akkuma barattan uummata keenya gammachiistan Rabbi isin haa gargaaru, birraan kun birraa nagahaa, birraa jaalalaa Rabbi nu haa taasisu, sammuu walii yaadu Rabbi nu haa kennu, akkuma biqiltuu dhaabbanne wal bira dhaabbannee biyya tana misoomsinu Rabbi nu haa gargaaru, Waaqni Rabbi nu haa gargaaru, jaalalli isaa nu haa kennu, araara isaa nu haa buusu, birraa nagahaa, birraa jaalalaa, birraa harka wal qabannee biyya tana misoomsinu Rabbi nu haa taasisu, haftuu Waaqni laftitti haa guutu. Kan eebbifnaa nuuf oolcha. Kan nagaan nu bulcha nagaan nu haa oolchu. Biyya teenna biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Biyya misoomaa Rabbi nu haa godhu. Ee qeerroo qarreen teenna. Ee warra guddatee biyya ofii eegu Rabbiin isin haa godhu. Hayyuun keenya biyya haa jaalatu. Qeerroo qarreen biyya haa jaalatu. Ee akkuma barattanii ittiin as geettanii firee warra godhatu Rabbiin isin haa godhu. Biqilaa bakka ga'u Rabbiin isin haa godhu. Warri ijoollee tana barsiisellee har'a gammada. Rabbi isin haa gammachiisu. Warri as jirtan kun muluu gammachuu warra galu Rabbiin isin haa godhu. Ganni kun ganna nagaa Rabbi nu haa godhu. Rooba nagaa Rabbi nutti haa roobu. Ee warra birraa nagaan ga'u Rabbiin nu haa godhu. Kan wallaalle Rabbi itti haa guutu. Horaa bulaa. Eebbisaan nama haa ta'u, guutaa Waaqa haa ta'u, eebbisaan nama haa ta'u, misoomni galma ga'eetiin biyya bara wal haa ga'u, bara bulaa leebana. Ililchaadha. Abbootii gadaa keenya guddaa galateeffannaa kabajaan karaa teessoo isaaniitti nu gaggeessa. Eeyyuu wanta hunda dura taa'ee eebbatu caala waan ta'eef kanaaf.